Manaayi fuudhii. Amma yoomiitti nu duukaa jiraattaa fuudhii mana bahii. Baataare. Been amma sa'aatii afurii shaniiti. Bakkeen tura mana bahii gaafa. Lakka mana bayinatti ookii godhisti fakkaate isaan immoo fuudhiidha. Ani gaa waan isaan galaan jiru. Waa beekuma sadiin qaban ture. Tokko dhukkubaan du'u. Tokko immoo ituma ni ilaalu tokko qarxammoo deemnarraa fudhatanii tokko immoo biyya biraatti galte maalum maalum godhe maalum godhe maalum godhe. Baasii carraa agee go'ate kan kee koo carraa sadii dhabde sadii jechuun qomaan fakkaata Sadii. Karoorri koo of eeggila. Kan nama butanaan dhabeenya. Qalee boqoteen hin barbaanne haadha. Kan butanaa. Naa butu waaqni hin butu. Maal butte maal goota? Waaqni lafa ifa lafaarraa naa butu. Ishii. Sime damma bilbila kee yaalee namaan ba'an turaa galuu didaan oo bilbilli kee naa ba'uu dideenaan cannaqameera. Kanan jira maatii biroon jira immoo kanaaf Anis yaadeera garuu immoo baay'een si yaadee ture sa'aatii sana kanaaf fedhee yaadaan ture. akka edaa si yaadeen beeku. Ani iyyuu baay'ee tokko si yaadaa ture dhugaa baay'ee tokko ni si yaadaa ture. Qayyabataa turte natti fakkaata kanumaa fedhee nan Ee baarree qormaatti dhiyaateera. Kanaaf Anis immoo garuu baay'ee waan si yaadee kan si bilbile malee sa'aatii qayyabannaa kootii ture sa'aatiin sana. Anis si yaadeera garuu qormaatti dhiyaateera silkii mayyuu fuudhaan jiru. Amma immoo wanti nuun gochuu qabnu maalirra beektaa gaa? Saayitii kana yeroo itti walii bilbiluu qabnu saayitii ajjeesti godhannee ma walii bilbiluudha malee qormaatis ga'eera waan ta'eef saayitii qormaataatti qayyabannaa jabeessuu qabna. Adaraa kee abdii koo qayyabannaa akka hin dhiisne. Maaloo kanaaf fedheen silkii kana baay'een qayyabachaa jira. Ati akkamidha? Qayyabachaa hin jira noo edayyuu saayitii qayyabannaa kootii addaan kuteen sii bilbilee ture gatii an baay'ee si yaadeef jedheen sii bilbile malee saayitii qayyabannaa kootii ture akkoo saayitiin sun. Bakka gaarii anis nan dagadhe malee siin bilbilan ture. Akkas ture. Dhageera. Akkami? Akkami? Maani hin badde? Abdii akkamii? Nagaa Nagaa. Kunoo godinyoota koodha. Waaddanyoota jedha. Hawwiin jedhama. Ani immoo roobaan jira. Hawwiin jedhama. Ani immoo oliyaan hin jira. Innaa maani deemaa jirta? Kunoo noo. Ay, asuma deenya xiqqoo. Qilleensuma kana fudhannanneetudha. Noo kun addanaa manaatii namatu nu waamnaani achi dhaqaarraan. Maal hojii? Harmeetu nu waamee. Hojii. Maal reesin maal lafa teessisu? Maali? Ay, lakki qilleensuma. Atee. Yeroo hundumaa wanti Sireerraan teessiftuu? Mashaqqiin jettanii jettanii? Yeroo hundumaa. Gaaddanyaan kee hin qalladdaa dhugaa. Jedhaa bakka sokkinaan. Sokkina? Ee ee nagaatti. Wal argina siin daawwata. Yeroo bakka. Hin badinaa. Gaaddanyootii keessan garuu amalli isaanii akka midhaanii diimaa qal'aa sun natti hin tolle. Dhiis dhiis inni lamaan isaanii iyyuu amala qaqqabu. Haa naan nan gammachiisne garuu amalli inni nama gaarii miti beektaa inni. Rifeensumatu irratti guftaa'ee shiftaa daggalaa fakkeessa. Ay lakki dubbannaan isaa bareedaa miti beekaa garuu ati yoo itti amante haa ta'u malee ergaa itti amante anaaf wanti kamiyyuu waan natti itti amantu kamiyyuu waan na gaabbisiisuu hin qabu garuu micichi gaarummaa waan natti fakkaatu beektaa amalli isaa sirrii natti Isa fakkaata. amalli isaa akkuma nanna isheetii diimatti. Malee micichi garuu nama gaarii natti fakkaanne haa ta'u garuu ergaatti jettee haa ta'u. Gaariidha gaariidha. Gaarii irratti miti ree. Ay no gatii manni jarjaru fedhin An baay'ee. beeka wajjin bulla yeroo baay'ee wajjin bulla. Eegoo addunyaa koo nama baay'ee jaalladhu yeroo darbe irratti illee ni turte garuu. Ee godinyoota koodha. Miti? Shaata ergaatti jettee haa ta'u. Maaloo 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 hin argine amma? Baay'ee tokko ol biraa bareedu. Wal biraa bareedu jettaa na biraa immoo maal na biraatti na biraatti immoo Abdii biraa. Woo! Nama akkamii argatte mootii abdii sana? Biqiltuu sittin himne ani sittin himne waggaa lama dura jechaadha. Intala na ijaan utuu isheen suuqii hidhattu argee jechaadha. Maaloo utuun ilaalu peestaalii inni isheen baattu harkaa dhangalee. Iddootti ilaaltu. Utuun ijaan ilaalu la ija koo peestaalii kun Maal iji kee beeku takka ture akka isheen kun ibsiina malee. akka iji waraabessaa ija baatirii kutu ija kootu peestaalii ishee kutu. Amma kam goota? Kan goota waan goonu goonee adda baamne kan koo ta'uu qabdi. Abdii. Abdii irratti waan akkasii hojjetaa dha. Nama abdii iddoo tokko siree tokko irra ciisnee wajjin bullee. Siree tokko siree tokko akka duukaa ciiftu hin barbaaddan amma Maal duukaa. gidduu kana akka yeroo maal beektee? Bakka maalum godha beektaa? Ani intalitti duukaan siree tokko irra ciisaa. Isinii lama ta'a siree tokko irra ciisaa adda baamne. Akka taane taane adda Akka baamne. sadi taanee bullutti ol duukaa bullu. Hojjetu. Gammeen duukaa. ta'eetiin deemeera. Siin geessa bakka. Ani lakki nan geessu nan galaanee chaa waqaa ishee. Siin dawwalaanii adaraa kee moo qayyabadhu bakka. Ishi bakka siin bilbila. Ishi chaa siin dawwala. Akkama kun egaa namni obboleessa koo ጓደኛ koo akkamatti Badde. Haadha koo maal banne nagaa namni Naan sitti bareedeera waan. Bareedeera binti isaan tokko natti ta'e malee Baa. Rogaasiin akkam isaan faarta Kanaafuu hawwii biraan dhufaara. Hawwi ishee ati ganama galgala iddoo gaafa tokko Ee. ishee ati gidduu kana ciistee gurra natti cibsu tokko ayi waama isheen si gootu ayi siimee lafuma Maa argattee gidduu kana jechuun kee maal naan ko yeroo marayyuu ishee wajjin hin jira. Turtee taatee bira ol biraa deemtanii Ee ammoo xiqqoo turre ammoo. Haadha koo siimee lafuma lafuma kana si gootee si argatte si lafuma horii beektamni horii ma si argatte jechuu hin danda'a. Amma jechuudha isa dhufaaru dalga sanaa jechuudha gurbaa tokko wajjin ilaalu hojjaa isaanii jechuudha qixxee matti lama wala akkas tasitti mura wayinatti fakkaate hojjaan isaanii ol biraa wayyaa isaanii tokko. Maal haasaa jirta? Caammaa malaan amma sitti la amma sitti bakka jechuudha tokko maqaa waan gargar baasu hin qabu kana lakkuu lattaanii Obboleessa ishee dhala. Obboleessa haala obboleessa ishee akkasii hammatee qabee dhudhungachaa deema. Obboleessa akkasii nama qabee hammatee dhudhungachaa argitee beektaa? Maanni hawwii kana gootu malee si nama namaa jechuudha. Maal nama jechuudha galaa ijaan argitee amanteetu jechuudha. Atuu dhiista atuun tofii keetiin dhiistaa jechuudha. Ani kana yoo nama biraarraa dhagee bichitti nama naachi si bichitti dhagee nama nama. Isa gaana duwwaamni ganaa nama 10 15 20 irraa dhageessa qaba. Ganaadha. Hunduma targii yoo. Oye, akkamiin nagaa jirani? Jirtani? Akkami? Jirra. Jirra. Maaloo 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 bagoon itti dhufte. Maal? Dhiyoo nu bira dabarte miti? Qallitaa dhiyoo kan fardaan barbaadanii makiinaadhaan fiigee namatti dhufaa jedhamanii. Maali dhiyoo amma dhiyoo nutti dhufte miti? Amma dhiyoo Nu bira maaliin dabarte sitti dhufe? koo? Ammanii abdii Maali waan na gammachiisu ta'uu qaba garuu waan na takka. akka inni itti si gammachiisu. Abdii eessatti argee dhufe Sinaa beektaa? mana see abdiin koo natti meera akkati nama baay'ee nama gaarii taate. Eessatti arga beektaa abdiin kee? Mana la bunnaa beetii beektani? Bunnaa beetii amsaalu. Achirra darbee galaa Achi balbali. darbee galee achi keessatti intala tokko wajjin bunnaa beetii jedhaa. Maal? Bunnaa beetii ol godhaa. Abdii ufti koomoo? Abdii kee An kana namaa nu dhiisi kun soba kee ta'uu danda'a Ilaasitti moo? tariitii. Moo? Ilaasitti moo? Maalidha? Intala furdoo Firaanki na tokko gochuu wajjin keedha. Firaankii maaliin si godhaan firaankii ofii kooyyuu firaankiin taaraalaa jooreedhaadha. Akkam na Maalidha beektaa? meesti? Abdiin kee intala furdoo tokko wajjin ol fuudhuuf Abdiin tarii ጓደኛ isaa tokko isa fakkaata koo isa dhallaata. maali isaa wal fakkaatu maali? Abdiin koomoo? Maali? Ani nama nu kana dhiisi. Abdii kee hin gadda jilbeenfadheen karaa dhalaa boo'e. Mimmaan koo caccabsee. Akka maal ta'u gaa? Maalidha? Isin tokko minii jedhee natti mee waamatu sagalee tokko dhufe. Ati abdiin moo? Ati abdiin tokko minii naan jedhe garuu Maal naan jettaa taati? naaman ta'e dhiifte asi hafuurri tokko natti meera waamamu ta'uu hin beeku garuu hin dhageenye isa kan caate. Maal? Caat? Maal jettaa taati? Maal naan jettaa ta'a? Mistara gayyaa egaa gooftaa kana dubbanna gaa argate Abdiin moo? abdiini Abdiin nama kana godhudhaa? caatii nyaachuu kee bee maal godhe beektaa gaafa Akka waan natti himteef galatoom. na dhagayi abdiini baala caatii nyaachuu dhiiseetiti Ishi. udduu caatiitti deebi'em udduu caatii nyaachuu jammaa Abdiin caatii isa jallisi beektanii ati garuu ጓደኛ isaa dhamtee? Manoonnee goolaa jaalladhu isitti hime. Akkasii. Eelo. Yoo. Eessa argamu? Mana jirtaa? Tole tole nan dhufa. Banamaadha ol gali banamaadha banadhu. Nagaani? Akkaan? Maal ree? Fuulli kee horaa akkuma bira distiitti goote fakkaata. Bobeessa ideen sitti fakkaata ara. Qalli yaaddu. Maal namoonni itti na sarbitee na waamtee bannaati. Geechoo bukkee oolan geechoo hojjettee na waame. Inni si biraa soosaadha. Geechoo wajjinii shayii dhugaa haasa'aa Qalqalicha bukkee ol ta'edha. Qalqalicha bukkee maaliin oolee geechoo bukkeen oolee. Silaa wacuma isaatiin akka jechuun si bare amma waan inni si waame. Maalinni waamteen itoo isaan bahee dhaga'uu barbaade haara maalinni too maali yaa gurraacha uffanne malee too nama irra fakkaata. Waa nageenye waa'ee koo waa'ee hawwii. Hawwittiinoo garuu sirrii uumini maalatiin nageenyeeti waa'ee mashina ture. Nageenye Ingilleen argi akkasuma godhataa jaalladha. Akkasuma godhataa ol qaqqabmiidaa deemu nama tokko. Kana isa manuu hin dandeenye. Waan isaa naa galuu dide. Gaafa isin ol bukkeetti deebitanii anoosii usee gaafa akkas ilaalu hojjaan kee immoo xiqqoon caalaa mini ishee. Hojjaan isaanii wal qixxee. Waa'ee hin bareedu mini wayyaan isaanii wal fakkaataa. Haasaan keessaa akkuma naggaadee bara kanaa tokko naa galuu dide. Akkasuma eessitti mani. Bakka gaa. Yaa amma inni danda'utti maal godhe sitti hima beektaan irratti of hin gatin dhiisuu yaali. Akkamitti irratti of hin gatu? Lafuma kana irratti iyyuu irratti of ganna iddoo dhoqqee gaafa geenyu qas jennee deemnani irratti of hin gatin. Kanaaf iyyuu irratti of hin gatin. Namanu kana amanuu hin danda'u. Isheen baay'ee akka Dhiisuu hin danda'u jechuu keera ammati. Dhiisuus hin danda'u. Oduu haasaa maaru kanas amma ija kootiin argutti hin amana. Egaa waaqumti ergamaa isaa gabbuusee sitti haasa'u malee ergamaa isaa gabbuusee sitti haasa'u malee laa nuun nu erge karaa laa. Maal amma erga amma ergamaa isaa argu immoo ijaan nan agarsiisu. Ijaan si agarsiisuu isaarra maal godhe beektaa manni maal filate beektaa maal naa wayyade beektaa ijaan si agarsiisuu isaarra nuun nu erge kara keenya akka ergamaatti nuun nu erge sitti nu haasofsiise. Ati immoo ergamaa isaa hin dhaga'u jette didaarta. Ergamaa diddee ergamaa gaafa diddu amma akka cubboo jette yaadaarta inni. Isin ergamaa maa jedhan? Way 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 waa sitti himneen. Kunoo yoona teenyeetiti manaati qursiin dadabbarraan inni akkasin bee hoteela ishee naannoo mana keenya biraa. Akkasuma nu wanti ma piizaa ma lama jenneetiti piizaa lama nyaachaa irra beektaa. Kajjiranii iddoo bultii qaba bidii gaa hoteellichi inni mana keenya bukkee sun immoo wayyaa isaa halkan uffatanii bulanii ishee akkasii tatatanii horattiin bultu akkas tatatan isa uffatanii fuula dhiqatu fuulli isaanii jijiidhaadha maal nama namni hoteela dhaqe dhaqe fuula dhiqata harka dhiqata isaanii nyaata jijjatee taa'anii nyaatu laala. Waan godhu wallaale na naman to'ati kana waan hundumaa na naman to'anaanii Waaqayyo ergamaa sitti ergee dadhabesi. Bakka yoo wanna arge malee nama nu. Hin amantu mini? Hin amantu mini? Ani bakka annan sokka waan barbaade chaaw. Silas maaltu sii galasi maaltu sii galasi yeroo mandaa ati yeroo mandaa na naman to'ati ani maal. Maali mataan kee kun biyyooti mataan kun dhiiga si tuuqa akka kana guddisuu irratti. Too namumaan fakkaatte. Dhiiga si tuutaa. Na jalaa qallatta sila hin jirtu dhumta lafarraa. Dhiiga waan hospitaala dhaqee nama meeqaa billaa jaala kan dhiigaa si dhibeeti. Ati abdiin kun ati yoo ati istikinii kanatti namaa dhiiga arjooma. Galti taate an dhiigan qabu dhiigan qabu kurupheen hin qabu. Ati moo? Ee dhugaa dhugaa Garuu immoo dhugaa. baay'ee immoo si yaadeera dhugaa. Maaloo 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 si yaadeen Garuu duriyyuu amalli kee nama akkasumatti fakkaachaa hin turre. maaloo rafeen hin buluum rafeen hin buluum. Mucattiin suni siidha walti? Abdii koo moo? Ee. Abdiin koo naa dawwala garuu galaan Wala. Obbolummaa mana gaa wal gaafanna. Ani natti tole gaa waa'ee obbolummaa kana yoo gattan malee. Ay lakki maal dhiisee Nama garuu soban manaa sitti si sobe. Nama waan akkas si godhee itti haasa'uun si hin ta'u. Nagaa waaqaa hin gaafatin ati. Sirriidha. Nagatee kana maal ishee nagaa waaqaa gaafattan. Sirriidha garuu immoo maal ergaan si baree obbolummaa mana gaafa yeroo tokko tokko naa dawwala gaafa na dabbaru iyyuu gaafa ishee dhiisa. Lammata maqaa isheen dhayinati irraanfattee ta'uu ni waa'ee mashee waa'ee waa'ee seenaa. Irraanfadheera. Seenaan bishee si geen jiru deema yaadu. Egaa xiqqooma yeroo tokko tokko amma qaamti isaa irra kiyya irraa baduu dide malee piroomusiin kun qofa isaadha. Piroomisii maalii ati hin gannee tammoo? Maal godheen gata? Maal hojjettu isin asii? Eessatti wal beektu isin? Ati maal hojjettu mucaa ishee furdoo wajjin gaafa karaa irra Ati deemtu? maal hojjetta isa hojjaa keessa wal bittee wajjin godha? Maal? Rooba ati akkas jettee nu sobaanii turte? Maaloo maaloo Ati akkas jettee nu sobaanii turte? Isan na sobaa ture maal? Akka lammataa. Oye, akkas miti abdii koo dhaabbadhu sitti ani maaliif? Ilaa tokko immoo kana Abdii. naan jedhe kanadha. Akkamitti? Kanadha kanadha. Nagaaree. Akkamitti? Na dubbisi na dubbisa moo soyyuu. Maal abdii? Bakka isaan akkas godhan ni hin malee. Siluma guaddanyaa keessa nani qosti neera bakka inni jirru hin taane. Almaa xabbee waan akkasii wajjin haasofnu. Nageenya du'aa ishee maali du'aa miti moo? Addis immoo Maal gaariin. Gaansi agarsiisuu irraa lamaan inni beektaa inni. Kachiranii hoteelichi immoo guddaan ni baay'ee. Piizaa lama nuyi ajajatee. Haala hin godhu. Bannaan isaa bara. Rifeensuma irratti guufta warra Durii fakkeessu. Qoy qoy hin darbu. isa bal'isaa jechuudha dhala isheetiin himatti. Qalqalicha okkee okkee Maal jechuun.